Akkam jirtan baga nagahaan gara Sumayyaa Management Tutor dhuftan jecha viidiyoo darbe keessatti unbalanced transportation problem karaa North West Corner methodiitiin ilaallee turre har'a ammootu unbalanced transportation problem karaa least cost methodiitiin ilaallaa jechuudha. Dursa kan kenname balanced transportation problem jedhamu unbalanced transportation problem kan jedhu san laalla. Balanced ta'u demand fi supply kenna qixxee ta'uu qaba. Unbalanced ta'uuf ammoo demand fi supply kenna wal qixa yoon ta'in unbalanced dha jechuudha. Saniifuu 30 20 15 10 fi 20 qabna demand supply 15 25 42 fi 35 qabna. Supply kenna gaafa walitti edaanu 100 fi 17 ta'a 5 fi 10 10 fi 2 12 5 17 tokko qabna tokko fi tokko lama lama fi lama afur afuriif afur saddeet sadii 11 jechuudha. Saddeetiif sadii 11 dhibbaa fi 17 ta'a. Dimaandiin kenna mootu 30 fi 20 50 50 15 65 75 ta'a 95 jechuudha. Kanaafuu maal ta'e dimaandiin kenna leerta supply ta'e jechuudha. Kanaafuu maal gochuu qabna dimaandiin akka supply hin qixxee ta'u gochuu qabna. Amma meeqaan qataa kenna beekuu qabna 100 fi 17 supply kenna minus 95 dha. Dimaandiin kenna ammoo kana gaafa dhufnu meeqa ta'a 22 jechuudha. Kanaafuu dimaandii kenna irratti 22 daballee damii kolomanii daballaa jechuudha. Maaliif damii kolomanii daballa ka jedhuuf ammoo dimaandii kennatu leertaan supply waan ta'eef. Kanaafuu meeqa goona 22 daballaaf. Eessaan daballaa kolomanii D6 goone kolomanii tokko daballaaf. Wanni kolomanii daballuuf ammoo waan dimaandiin kenna supply gadi ta'eef. Osoo supply dimaandii gad ta'e ammoo maal daballa turre iyyuu damii rooyii daballaa ture. Saniifuu amma dimaandii daballa. Kosti kenna meeqa goonaare 0 goona. Kosti kenna guutuu iyyuu 0 kenninaaf jechuudha. 0 kenninaaf. Gatiin kenna ammoo meeqa ta'a 22 ta'a. Gatiin dimaandii kenna 22. Maaliif 17 irraa 95 gaafa hir'ifnu 22 hanqata waan ta'eef amma meeqa ta'a 22 gaafa itti daanu meeqa ta'a 17 ta'a jechuudha. Dhibbaa fi 17 ta'a jechuudha. 100 fi 17 ta'a. Kanaafuu amma maal ta'eera balanced transportation problem ta'ee jira jechuudha. Karaa kamiin solve goona ka jedhuuf ammoo karaa least cost methodiitiin solve goona isiniin jedheera. Least cost methodiin ammoo isaan jalqabamu isa xiqqaan jalqabnaa jechuudha. Kosti qabnu wanniin keessaa xiqqaan meeqare 0 dha. Kanaafuu 0 0 0 0 qabna. 0 kanneen keessaa 0 tan fudhannaa ka supply'n isaa guddaa godhanna. Maaliif dimaandiin isaa tokko waan ta'eef ka supply'n isaa guddaa godhannaa jechuudha. 0 kenna keessaa ka supply'n guddaa kamiyyuu 42 kana. Kanaafuu 0 tana ta'a jechuudha. Asiin dimaandii 22 qabna supply immoo 42 qabna. Kanaafuu 22 kenninaaf. Gaafa 22 kenninuuf supply dimaandiin kenna meeqa ta'a 0 ta'a jechuudha. Supply'n kenna mootu supply'n kenna ammoo 20 deebi'a. Supply'n kenna 20 deebi'a. Dimaandiin ammoo 0 ta'a. Kanaafuu maal ta'e dimaandii asirraa hin qabnu waan ta'eef diileeti ta'a. Kolomaniin kuni diileet ta'a jechuudha. Amma maal goona itti aansinee lakkoofsa xiqqaa barbaanna ammallee maaliif least cost method hojjetaa irraa waan ta'eef itti aansee xiqqaan 0 itti aansee xiqqaan meeqa ta'a tokko ta'a jechuudha. Tokko biraa hin jirti moo hin jiru ka jedhu san ilaalla. Tokkoon tana qofa jira waan ta'eef tokko biraa hin qabnu. Kanaafuu isima tana fudhanna. Supply 15 qabna. Dimaandii ammoo 20 qabna. Kanaafuu meeqa kennina? 15 kenninaaf jechuudha. 15 kenninaaf. 15 gaafa kenninuuf supply'n kenna meeqa ta'a 0 ta'a. Dimaandiin kenna ammoo 5 deebi'a jechuudha. Kanaafuu rooyin tun maal taatire? Diileet taati. Rooyin tuni diileet taati jechuudha. Rooyin tun diileet taati. Maaliif? Supply'n asirraa qabnu hin jiru waan ta'eef jechuudha. Itti aansee ammallee lakkoofsa xiqqaa barbaannaa. Itti aansee xiqqaan kenna meeqa? 2. 2 takka kunooti ta biraan qabnu waan ta'eef lamoo tana fayyadamnaa jechuudha. Dimaandii 5 qabna. Supply ammoo 20 qabna. Kanaafuu meeqa kenninaaf? 5 kenninaaf jechuudha. 5 kenninaaf. 5 gaafa kenninuuf dimaandiin kenna meeqa ta'a? 0 ta'a. Supply'n kenna ammoo meeqa deebi'a? 15 deebi'a jechuudha. Supply'n kenna 15 deebi'a. Kolomaniin tun maal taatire? Diileet taati.
Diimaandii asirraa qabnu hin jiru waan ta'eef unsatisfied taati hin badde jechuudha. Amma itti aansee lakkoofsa xiqqaa barbaannaa. Itti aansee lakkoofsi xiqqaan keenya meeqa? 3. 3 tanuma qofa qabna waan ta'eef 3 kana fayyadamnaa jechuudha. Diimaandii 30 qabna, sappilaay immoo 25 qabna. Kanaafuu maal goona ree? 25 kenninaaf. 25 kenninaaf jechuudha. 25 gaafa kenninu diimaandiin keenya meeqa ta'a? 5tu nu hafa. Diimaandii 5tu nu hafa. Sappilaayin ammoo maal ta'a? Sappilaayin ammoo 0 ta'a jechuudha. Rooyin tun maal taati? Unsatisfied taati, diideet taati. Maaliif sappilaayin asirraan qabnu hin jiru waan ta'eef. Amma itti aansinee lakkoofsa xiqqaa barbaannaa. Lakkoofsi 3 taanee xiqqaan meeqa? 4. Kanaafuu 4 takka asii qabnaa, takka immoo asii qabnaa jechuudha. 4 tanaaf kana keessaa kan fudhannaa kan jedhu san ilaallaa. Diimaandii isaaniitii fi sappilaay isaanii wal bira qabnee ilaallaa. 4 tanaaf diimaandii 5, 4 tanaaf ammoo diimaandii 10. Kanaafuu 4 kanaatu caala. 4 tanaaf sappilaay 15 qabnaa. 4 tanaaf ammoo sappilaay 35 qabsaniifuu 4 tana fudhannaa jechuudha. 4 tanaaf asiin diimaandii 10 qabna, sappilaay ammoo 15 qabna. Kanaafuu 10 kenninaaf. 10 kenninaaf. Gaafa kenninuuf diimaandiin keenya 0 ta'a. Sappilaayin keenya ammoo 25 deebi'a. Sappilaayin keenya meeqa ta'a? 25 ta'a jechuudha. Itti aanee xiqqaan ammoo meeqa ta'a? 4 keenya kana ta'a. Asiin diimaandii 5 qabna, sappilaay ammoo 15 qabna. Kanaafuu 5 kenninaaf. 5 kenninaaf. Gaafa kenninuuf diimaandiin keenya maal ta'a? 0 ta'a. Sappilaayin keenya ammoo sappilaayin ammoo 10tu nu hafa jechuudha. Sappilaayin 10tu nu hafa. Kanaafuu kolomaniin tun maal taati? Unsatisfied, diideet taati. Amma immoo itti aansee lakkoofsa xiqqaa barbaanna. Lakkoofsi itti aanee xiqqaan keenya meeqa? 5 jechuudha. Itti aanee xiqqaan keenya 5. Kanaafuu asirraan diimaandii 20 qabna, sappilaay ammoo 10 qabna. Kanaafuu 10 kenninaaf. 10 gaafa kenninuuf sappilaayin keenya 0 ta'a. Diimaandiin keenya ammoo 10tu hafa jechuudha. Rooyin tun maal taatire? Unsatisfied taati. Sappilaayin asirraa qabnu hin jiru waan ta'eef. Amma immoo itti aanee xiqqaan keenya meeqa taare? 9 ta'a jechuudha. Asirraan diimaandii 25 qabna. Sappilaay 25 qabna. Diimaandii ammoo 10 qabna. Kanaafuu meeqa kenninaaf? 10 kenninaaf. 10 kenninaaf. 10 gaafa kenninuuf diimaandiin keenya 0 ta'a. Sappilaayin keenya ammoo 15tu nu hafa. Sappilaayin keenya 15tu nu hafa jechuudha. Itti aanee xiqqaan keenya 10, diimaandii 15 qabna, sappilaay illee 15 qabna. Kanaafuu 15 kenninaaf. 15 gaafa kenninuuf diimaandiin keenya 0 ta'a. Sappilaayin keenya illee 0 ta'a jechuudha. Amma maal goona ree? M plus N minus 1 is equal to meeqa nu ta'uu qaba? M plus N minus 1 kanaan nu mirkaneessuu qaba jechuudha. M'n keenya rooyi keenya rooyi meeqa qabna? S1, S2, S3, S4. 4 qabna. 4 plus N keenya diimaandii keenya 1, 2, 3, 4, 5, 6 qabna. Minus 1. Kanaafuu 4 plus 6 10 dha. Minus 1 is equal to 9 dha jechuudha. Kanaafuu 9 nu ta'uu qaba. 9 nu ta'uu qaba jechuudha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 jechuudha. Kanaafuu nu guutee jira. Amma maal goona ree? Waliin baay'isa. 3 times 25. 3 times 25 plus 4 times 5. 4 times 5 plus 1 times 15 plus 2 times 5 plus
10 times 15, 10 times 15 plus 4 times 10, 4 times 10 plus 5 times 10, 5 times 10 plus 9 times 10, 9 times 10 plus 0 times 22, 0 times 22, 3 times 25, 75 plus 4 times 5, 20 plus 1 times 15, 15 plus 2 times 5, 10 plus 10 times 15, 150 plus 4 times 10, 40 plus 5 times 10, 50 plus 9 times 10, 90 plus 0 times 22, 0 is equal to dhibba afurii fi shantama ta'a. Numara deebiin isaa dhibba afurii fi shantama ta'a jechuudha. Subscribe, like godhaa.